Ilaalu garuu komentii I don't know. Nama akka jiru jira isa. Yaa jirandee hedduu jira, screenshot godhee siin ergiin kaa keessaan. No, no. Namni akka jiru hin jiru. Ab miskiina warra eenyu eenyu akka. Nama miskiina namni jaallatu. Beekaa, jaarsi kiyyayyuu si jaallataa bar, beekaan jaarsa kiyyaa bar. Beekaa is my best friend anyway. Yaa qoy share na godhee ture, qoy share itti godha habiibii kiyya. Wayne mataa deebi. Beekaan hedduu si jaallata, hedduu takka, dhugaa kaleessallee waa'ee kee haasa'aa turre. Beekaa dhugaa yaa keessaa kaa barreessee waa'ee ture kaa. Beekaan bar miskiinidha. I think it's 2023. Yaa annaa beekaan si jaallata. Beekaan si jaallata jechuun anis siin jaalladha. Galatoomi dhugaatti. Na jaallachuu keetiif illee galatoomi. Anillee sin jaalladha rabbii jedhee garuu. Achi booda hoo maal? Achi booda beekaa beekaa beekaan jaarsi biyya ergeette beekaa No, beekaa. no, no, no. Beekaan beekaan nin kijibe, obboleessa kiyyaan. Afaan lama jiru Asumatti asirratti. gochuun deemaa. Osoo namni beeka dhaga'u beekaan jaarsa kiyyaa jettee kaatee amma asirratti obboleessa kiyyaa. No, no, akka adii nannaa soddoo jedheen jaarsa kiyya jedhe, jaarsa kiyyaa. Amma gaa Oromoo gammachuu beekaa asirratti. mina. Rabbii jedhee si jaalladha si jedheera bara. Sana caalaas na jaallachuu qabda. Miknyaatuun anis sin jaalladha. Because kan sanaachi jaarsa keessa jaallata malee nama tokko rabbii hin jaallata. Beekaa si jaallata malee ani jaallachuu danda'u. Beekaa wajjin akkamitti akka walii galle beektaa? Ani beekaa koo ati ganni ganni jettaa, ani naan taane social media kanarraa, kanaafuu ani mucaa sana nan jaalladhaan jedheen siinaan jenna isa kam jedhee akka bakka afati erga masaanuun barbaanne kalaas rakkoon qabu, gaaddanyaan kiyya rakkoo yoo hayaa siin jedhe jedhaa jedheeraan sumee koo. Anyway, Kaayiroo dhufuun deema yoo rabbi jedhe. Like, Mee wallahi jedhe. Wallahi Kaayiroo dhufa jedhee yaadaa jira. Beeku garuu. Araba adda kottu wal agarra. Allahu akbar. Takbiir godha Oromoo. Takbiir, takbiir. Maali yoo takbiira? Sitan qaba akkam naqaa min ono no. Takbiir, takbiir jedha Oromoo. Doolaara ol keessa kana yoo natti gadhiifte doolaara TikTokii irra ciisee nyaata. Laala, ati dhufuu qabda dhugaa, yoom dhufuuf dhugaa? I am serious, dhufuuf deemta. Wallahi ni dhufe yaadaa jira garuu ammaa miti, gara Jaanuwaarii booda jechuudha. Jaanuwaarii booda, okay. Yeroo sa'aatii qorraa keessa dhufuun jaalladhu, qorra waan ta'e asirraa illee qorra waan ta'eedhaaf qorrarraa qorratti immoo baay'ee xiqqoo laa qilleensa ho'aa. By the way, qorri bareedaadha Kaayiroo sii galee. Akka biyya alaa miti. Ati eessa jirta isaa? Eh? Okay, Ameerikaa natti fakkaatte yaa. Allah. Ameerikaa Ameerikaan beekaa. Jireenya Kaayiroon jiraadha. Single iidha. Jaalallee sin qabu, abbaa manaa sin qabu. Doktara. Doktora. እና haadha jaalalaati. Yeroo takka takka dhufeen boohaa dur dur jechuudha. Amma dhiiseen jira. Yeroo takka takka immoo jaalalan barsiisa. Yeroo takka takka immoo game ii zim jedhee yoon nama qastii seenu dhabe game ii zim jedhee normal ii taphadha. Ala kulleen single iidha, homaan qabu. Okay. Ayyee. I mean, like, nama ajjalaa si barbaadu jira. Ergi argee single jettee nama tokko. Na galatoom, eenyuun na barbaade siin jedhan gaarratti hin barbaadan du'ee mina jedhatu nu baalla. Ani single biyyee naggarku ta'e. Zimmi jedh, naan barbaadin as jala hanga har'aatti hin argadhu si. As jala nama 86 jira. Nama kana jalaa nama tokko si barbaadu barbaade. Hin fedhu. Mee namni lakkoo tokko barreessaa. Naanaa sa'e ati keessaan naanaa sa'e single iidhaan achi naa barbaadda. Ingiliz irraa naa barbaadda. Lakkoo tokko tokko naa barreessa. Haa? Tokko tokko. Inni qochoo goota lubbuun jiru. I love you too. Miss you. Ilaalaa jira nama maqaa bareedaa wayii siin alaalaa bara. Nama lama duwwaan barreessa. Ara yoon ati Gurbaa kunooti maqaa bareedaa. Warra maqaa bareedaa nagarree jaalla. No, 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 saboona. Bakka. Ani dhugaa. Zeefaa maqaa jedhu kana bakka mucaa kana qaban. Eenyuun? Zeefaa ka jedhu kana tokko tokko si bareedeera. Barbaadu barbaadu loono. Naa filadhaa Oromoo mii naa filadhaa. Atiin qoyi wallahi daffaariidha garuu dhiiga ki sukkaara kiyya ol dhaabaa jirta. Maali yoo dallaa utaaltamu yoo aarte illee. Bineensa. Nabiiliyyee koo goota lubbuun jiru antammaa ta'atti ቀልድ በእናትህ ብታገባኝማ ጀነተ ሴንታ ያለ ጥርጣሬ ጀነተ ሴንታ በር ነቢልዬ። Ana filadhaa jedhaara mucaan kun. Jannata addunyaa addunyaarraa fi akiraa seentaa namni na fuudhe akkasii bar wallahi nama eebbifaman na fuudha nama haati eebbiste bar namni haati abaarte nan fuudhu. Nabiilii wayya siin jedhaa jirti bakka mucaanuma sana. Eenyuun ni jedhe akkas mee nabiilii sii wayyaa eenyuun ni jedhe? Find the like one. Mute gochuuf deemaan sukkaara የተነሳብኝ ነው። በቃ user ጊዜ ነው እኮ ዋጠችበት ዋጠ አነመች ምናምን በጣም እ ቾኮሌት ምናምን ቾኮሌት ምናምን አለች ቾኮሌት ምናምን ያቀዋት No na እንዴ sukkaara isa dhugumaa sanammaa natti hin midhiin wayyee maaree. Suma inni masaa isin jedhe bishaan faatti fidee nan dhiisa. Bakka nabiil na wayyan barbaadu bakka filadheeraan nabiiliin. Ati sila ati garuu wallaahi nama dhibdaa ishee an jaartii beekaa miti beekaa nan maraadhe seete beekaan kan ganniiti bar duraan ture achiin achumaan dhiise wallaahi eenyu siin. Burtukaan. Okay, wanagaa hin beeku gaa. Shi gara baby anyway mucaa argattee kanaafuu jedhee barbaade. Okay, jaartii barbaacha dhuftamoo akkam sii soqna? Jaartii. No, rakkoon qabu yoo sii soquu barbaadde sii soqna jaartii. Bakka ofuma bira na barbaada. Alaas keessaan na dubbisi. Dubbisee nama haasa'uu didde bara. Yeroo tokko chance lama siin kennu chance tokko siin kennee jiru. Oh yaa wallaahi wallaahi. Abdoor. Wallaahi no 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 si deebisuu jedhee siin sodaadhe dhugaa siin sodaadhe kaa amma immoo siin sodaadhe walitti dhiyaanne bar. No no no, chance tokkuma jira galee chance lama jira. Maal jechuudha chance ምናምን hin jedhin nurratti bakka na dubbistee kan amma gizeen asii bahe text sii godha dhugaa si sodaadhee si deebisuu didee bar. Yeroo beekamu beektaa guyyaa jumaataa jumaataa kana malee dalagaa hojii oola. Bakka guyyaa jimaataa eeggadhee si dubbisa kaba. Bakka yookiis immoo nan ba'a ka'ee hin baana. Kottu hin baana. Guyyaa jumaataa biiziidha. Salaamu alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh Oromoo koo. I love you Oromoo koo anaa dhufu. Welcome. Oromoo baay'ee qabna dhugaatii nama si jaallatu. Namni baay'ee na jaallata haadha jaalalaati ka haadha fiqirii. Nama faayidaadhaaf jecha nama hin jaallannedha baraan. ፍቅር እኮ ነኝ። ፍቅር ofiifirra gaa ba'an የፍቅር እናት miti Oromoo koo mee I love you I love you naan jedhaa mee በእናታችሁ ድገሙና እንደው ውስጤ ቅቤ ጥጥት ይበል። ንያ dhiira keessa dhiira keessa miss you as gubbaa jirtan. Thank you. Ammuma kana I love you qonnaan jedhu. Mucaan barneetti haa ture beektaa nageenya ture. Sorry. Kophaa ciista algaa kana fakkaatu rabbi kee sodaadhu. I love you. Sa'aatiin qabu bara algaa gaarii ciisuudhaaf sa'aatii sa'aatii daqiiqaa muraasa malee. No time. Yeroo hin qabu. Time no. Namni bari jiru namni bari yeroo sodaatee jira bakka jiru biyya faranjii kanatti qallaalii wayii namatti fakkaata bakka uma. Easy dhuma nama wanta nama fakkaatan no. Nan beekaan. Wallaahi dhugaa rabbi taanaan inni biyya arabaa jiru sanaa jedhee jiraata biyya kanaarra biyya kanaarra busy. Yeroo hundayyuu fi godhu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. I love you, I love you, I love you. No, akkana jennaan bara. Swear. Oromoon na jaallattii siin jennaan na diddee bara. Ati amma anifati maaliif waliin jiran janii maal rakkoo qaba namni isaa dhaga'u? Jala jala mara rakkoo maalii qaba jechuudha. Jiru Allahu Akbar. Garuu jechuudha, garuu si galee jara jala kana bakka dhiisi. Ijji namaa nu nyaataa, dhiisi, budaadha. Jaalallee wayii argadhee budaa harkatti nyaatanii. Atuu naan tufii maashaallaa jedhaatuun jedhu hin deemee hafe kunoo. Yoo jaalallee argattee itti gadi qabaa jira jechuudha malee jedhu. Yaa, nan du'e ka. Kana booda barumsa naa ta'e bara waan takka hin balleessita, yeroo lama naaman hin balleessitu, sii gale. Kan kute kuteera, amma kan dhufuuf immoo amma kan dhufuufi gaaddidduun kootu narraa hin beektu kan namaa miti jaalallee koo amma dhufu. Gaaggidduu kee yoo beekne akkamidha? Gaaddidduun kooyyuu nan beekin, wallaahi haraam. Bakka akka sadaqaa godhu. Isin warri dhiiraa garuu kijibdoota, wallaahi dhiirri bar gara suuta jettaniin ne dhiisimee nan dubbachiisin. Ati bar namni yeroo ammaa kana keessa ofirraa bee nama jaallatu baay'ee. Poolisii koo, welcome poolisii MJF Sooriyaati immoo mangistiidhaa barati. Abbaa fedhe caalta. Inna dhiirri dhugaa ana akka kiyyaatti dhiirri dhiira takkaan yoo akka obboleessaa si dhiyaate akka obboleessaatti, yoo normal sitti dhiyaate immoo normal ብቻ እኔ እንጃ። እኔ ወንድ ልጅ አሁን dhugaan quraana qabee kakachuu bira ga'een jira waa'ee dhiiraa akkanatti. Kan dhugaa rabbii isinitti waa tokko dhaggeeffadha. Nama meeqa jira? Nama 100 jira. Ijoollee shamarran keessattuu. Dhiirri haga gaafa tokko dhageessi bira ga'utti malee jaalalli kun gosa lama jira, dhaggeeffadhuuti. Jaalala fedhiitii fi jaalala dhugaa jira. Jaalalli fedhii kun jaalaluma gaafa nama tokko bira geessetti raawwatu. Jaalalli dhugaa immoo nama sanatti itti himuudhaaf itti nasoo illee kan sodaatu tokko jira. That's the real love. Garuu jaalalli sobaa suni maali, kanuma yeroo ol bira nana itti bakka. No miti, kaalaal miira innaatti jedhu namni ani amma si arkee si jaalladhe jedhu natti babbareeddee jirta, si jaalladhe, si dhiyaadha, waliin qaaqna, yoo miirri keenya sun si gale, yoo walii wajjin miira axxaaxaa fiqiriin akkana jettu taate, እኔ wallaahi እኔ እንጃ ያኒ አላቅም maal akka jedhu. Dhiirri amala dhiiraatti dhiirri warra kana haga gaafa itti nyaachuu waan jedhamu tokko beekta. Amma gaafa dhaqee nyaatee maal maal waan jedhu kanatti feel love, like jaalalli dhugaan like jaalalli inni dhiira qabu 5% maybe nama jiruu yaada biraa qabu malee ulfaataadha. Hedduu takkaa si galee maaliifi Nama laa dhaggeeffadhu, si ta'e dhaggeeffadhu, namni jiruuf si barbaadu si kabajaa tokkoffaa irratti, lammaffaa irratti maali, namni inni si nyaachuu si barbaadu immoo akkami afaanii si soba, egalee si sobaa waan hin qabne qaba siin jedha, mudii garaa garaa sitti fida, like yeroodhaaf sitti fakkeessa waa hundayyuu, garuu gaafa dhageessi